Isaatti deebi'a. Ee, walaloo tana dubbii Khadiir Martuu je'ee jira eegala irratti yoo agarte viidiyoo garte ijoolleen obboleeyyan keenya mummuranii dalagan san irratti. Naam. Rasuula walalaa, rasuula qulqulluu, goota gootawwanii je'eetiti faaruu takka faarse. Faaruu isaa saniin walaloo deebise. Faaruun ni faarsan dura rasuula walalaa, rasuula qulqulluu, goota gootawwanii, rasuula Kiristoos shafa'u, kan Muusee shafa'u, kan Abrahaam shafa'u, kan Aadam shafa'u jee beeyta. Akkan. Waan ajaa'ibaati jecha. Subhaanallah. Wanni san hadiisaa beekaa, wanni inni jeessan maaliif jennaan rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam hundi isaanii alaabaa kiyya jala dhaabbachuudhaaf jiraatan jee hanga Aadamitti illee. Allahu akbar. Waan san maal je'eetiin deebise gaayii maalin je'eeni rasuula walalaa deemarra miyaa'u ija isaa agarte galaanni imimmaanii lola'ee irraa yaa'u. Yaa kan shurufkaan isaa yaadaan nutti urgaa'u, kan jaalala keetiin onneen nu madaa'u, rasuula qulqulluu qulqullinaan dhufe, dhugaan qulqullaawe namni si hordofe, yaa kan qulqullinni dhufe siin hangafee, yaa kan urgaan isaa yaadaan nutti dhufe, yaa kan shittoo isaa qalbiin keenya suufe, kan si qabu ka'e kan si dhabe kufee. Allahu akbar. Goota gootawwanii leenca ja ibiddaa, yaa kan nu barsiifte qabsoodhaa fi diddaa, yaa burqaa jaynummaa goota ja barbadaa, yaa kan daaraa goote sobaaf dhara hundaa, yaa kan nu barsiifte karaa rabbii guddaa, yaa kan jechi kan kee dhukkubaaf qorichaa, yaa abbaa magantaaf shafaa'aa guddichaa, yaa abbaa faaximaa leenca koo gooticha, yaa kan madaa qalbii nuuf taate qoricha, yaa kan magantaan isaa hundaahuu haammatu, yaa kan Iisaaf Muusaa Ibraahim faa dursee alaabaan dhaabbatu, yaa kan nabiyyoonni isaaf dursa laatu, yaa kan ija isa garte imimmaan toohatu, yaa kan ilmaan namaa hundumaafuu naatu, ruuhiin too takkittiin fidaa kee hataatu. Yaa kan isa malee jiruun natti hin tolle, yaa kan seequ malee mufatee hin lolle, yaa kan ummanni kee yoo sin yaamne hin oolle, siin namaa ol taanee duniyaa maraaf tolle jedha. Yaa kan jechi isaa qalbii qabbaneessu, yaa kan jechi isaa qalbii qabbaneessu, kan guyyaa galataa khalqiin sitti dheeysu, kan magantaan teenya, kan magantaa teenya khaaliqatti geeysu, kan eega dabrellee jiruu nuuf urgeeysu, yaa kan onnee teenya boojitee irra teeysu, hawdii tee san irra Rabbi nu haa geeysu. Allahumma amiin. Dhugaa Rabbii malee kan himne waan dharaa. Dubbiin tunis dubbuma Khadiir Martuutu irraa fudhatamte. Ajiib. Rasuula takkaa dharan dubbanne je'e jecha. Sa. Dhugaa Rabbii malee kan himne waan dharaa, akkaataa jireenyaa duniyaan sirraa baraa, yaa abbaa dhiifamaa, yaa shafii'a alwaraa, yaa kan nyaapha isaatiif qulqullaa'u garaa, if hin sodaatinaa siniif dhiiseen jira jettee geggeessite moototii kuffaaraa. Yaa kan nu yaadatee isaan yaade jette. Yaa kan nu yaadattee isaan yaade jette, kan nuuf aarsaa taatee biyyarraa baqatte, osoo nu hin beekin fagoo nu jaalatte, yaa ergamaa Rabbii, yaa kan na boojite, yaa kan onnee kan koo mana kee godhatte. Yaa kan nama hin quuyne michuu koo jaalallee. Yaa kan nama hin quuyne michuu koo jaalallee, hangam diliin badee karaarraa bahullee, onneen too siin iftee si feeti arrallee, si lekkisee deemuun abadnaan hin malle, sallallahu alayka Ahmad yaa jaalallee. Yaa qulqulluu Rabbii ka balleeysee hin beeyne. Yaa qulqulluu Rabbii ka balleeysee hin beeyne, yaa kan bakka badiif dogongoraan dheyne, yaa kan sirreeyfama badii maraaf kenne, yaa kan Rabbi malee namaaf gad hin jenne, si jaalannee firaaf ahaliin si qabanne, si argachuu booda haarawaan dhalanne, ati imaama keenyaa nuti si hordofne, eega si arkannee duniyaa maraaf ifne. Sareen isin tuyxe dhabama booddeensii, sareen isin tuyxe dhabama booddeensii, warri muka gabbaru beeyladaan bineensi, kan suuraaf sagadu warri one keeysi, bu'uurri dhukkuba, bu'uurri dhukkubaa warri bade keeysi, jireenyaafuu hin taatu nasaaraan anjaasii. Dubbii tana by the way dubbuma obboleessa keenya ka diinirraa hin fuudhe hunda isiitu. Yaa Allah. Allahu Nikaan malee dhufan najisni wal geeyse, tanaatu tortora isaanitti urgeeyse, tanatu mukaa fi dhagaaf sagachiise, sakkaaraamii salphoo haaliqni ajeeyse, baga nuuf haqqiftan, baga guyyaan geeyse, baga ilmaan baasan waan abbaan nu dhoyse, fidaa kee haa taanu yaa ergamaa haqaa. Hedduu nutti xaaran si balleeysuuf maqaa, akkasumaa waliin hedduun arge haqaa. Rabbiin abbaa fedhe hagoggii irraa saaqa, sallallahu alayka yaa ergaa haaliqaa. Kan nu keessa taa'ee isin tuquuf yaadu, kabajaa kabajaa kee qaaliin waa jechuu barbaadu, nu sin booda turree jiraachuun barbaannu, osoo gaafatamne osoo hin gaafatamne kan lubbuu siin laannu sii laannu. Kan nu keessa taa'ee isin tuquuf yaadu, kabajaa kee qaaliin waa jechuu barbaadu, nu isin booda turree jiraachuun barbaannu, osoo hin gaafatamne kan lubbuu sii laannu, bakka isin tuqamtan callifneen jiraannu, dhabama wal goonee fidaa kee haa taanu. Sirra nuuf firoomee wamtuu nutti hin aanu, yaa Rasuulallaahi fidaa kee haa taanu. Allahu akbar. Akkana jaa walalooni. Allahu akbar. Hamilee obbolowwan keenya, inna Allah wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuhalladhiina اللهم aamanu صل وسلم sallu على alayhi wa المصطفى وعلى sallimu آله وصحبه أجمعين. سلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم كما صل على صليت على محمد وعلى إبراهيم. وصحبه أجمعين. Yaa obbolowwan kiyya, inshallah salawaata irra buusa. Nabiyyiin keenya akkana gartee warra washu'araa kan Rabbiin jedhu san keessa Rabbiin kan fadheef tumsa kunoo akkanatti. Wallaahi, namni nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jaalatu gaafa tokko عليه Naayiroobitti الصلاة والسلام. gaafa dibbeetii muhaadaraa godhu jiran, namni farshoo qabatee, qaruura harka qabatee deemu, gaafa gamanaa fi kaafirinii fi muslimni dibbeetii waliin godhu tokko namoo kana dhaabbatee dhaggeeffataa, kaafiraa muslimni kaan gartee gama Kiswahiliitiin gartee Nabi Muhammad ergamoo ergamaa miti jechuu irratti, kaan Muhammad sio mtume Mwenyezi Mungu jee, tokko ergama Muhammad ergamaa Rabbiiti midhannan qaruuraa farshoo harkaa qaba. Wallaahi wabillaahi ni jira, qaruuraa farshoo itti gadi lakkise. Hanqa sheeytichi maa jedheen? لا إله. Kunoo farshoo gartee qaruuraa harkaa qaba, imaanni isaa الله qalbii أكبر. keessa Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaba jedhanii. الله Akka أكبر. feete taatus, الله أكبر. hedduun artistii taatus, gartee kan hin salaannellee taatu, fidaaka abii wa ummi ya rasuulallah عليه الصلاة والسلام. akkas jechaa عليه jiranii. الصلاة Maasha والسلام. Allah, Rabbi isinirraa jaalatu. Mu'aad, maasha Allah, tabaaraka rahmaan. آمين آمين. Rabbi isiniif haa آمين. dabalu waan gartee.